Jennaan seera jennaan seeraa miti maal amma maaliifan dhaqee boolla keessatti hin hidhamne jedhe. Wallaahi billaa iji kafinji kunoo sabboona gaafadhaa sabboona sanyii Jawaar Mahaammad namni hin beekne hin jiru. Geessanii. Lammaffaa immoo ijoollee Arsii lama gatamte. Ijoolleen Amaaraa Mubaarak imbaasiitti na argan lakkoofsa koo fudhatan. Ijoollee gatamte jette. Maayir dedoo amma abaaboo kennaa hartaa ol gali. Maayir dedoo kottuu ol gali. Kunoo maayir dedoo quba qaba. Dhaqii naa fidi jennaan kan fide eenyu tokko maayir dedooti ijoollee sana. Sodaadheen. Maayir dedoo ijoolleetti arsii lamman bishaan biratti gatamte sana. Fuuchuudhaan waan narra ga'e argiteetta miti. Nama na rabsine. Nama xiqqeessine. Rabbii jedhaa kottaa fudhaa ijoollee kanaa jedheen dubbadhe laayivii irratti ummata irratti. Injiraanaanii ashawaan mataa jaraa keessa guutee mataa irraa mursiisee uffata geessee mooliidhaatti bitee wallaahi algaarra bulcheen guyyaa lama. Lafa bulee ofii kooti. Intinaarra. Soofaan biyya kana akka algaati. Soofaarran bulee guyyaa lama. Jaarsummaadhaa bakka kanaatti nuu fidi naan jedhan. Nan geessee bakka araaramaa jedhetti kenne. Wallaahi nama 50 caalan nu gaafa sana laayivii irratti argitaniitu. Duruu si barbaadaa Mubee jirra. maaltu maal ta'e silaa? Salaamu alaikum. Waalaikum Maaltu salaam. maal ta'e? Duriyyuu si barbaadaa jirra jedhanii ijji kafinjii na qabsiisuudhaaf poolisii dawwalatan mana cufanii. Ishi. Sunis hin darbe alhamdulillah. Rabbiin nama eega. Maal jedhan ijoollee xalabaadhaan nu jalaa baase dhiira jedhanii na kasasan. Yoomi yoomi silaa? Isa barana ijoollee lamman sadaka. Ah. Ijoollee baranaa sana. No amma maaltu maal ta'e? Qotanii jechuudha. Hadha immoo ilmoo durbaa dhalattuu naannoo Arsii geessanii mana hojiitii baasanii dhagaala. Mucaa miskiina dalagattu erga hojii galtee ji'a 2 mana hojiidhaa aaleeniidhaa baasanii eessanii aaleeniidhaa baasanii fidanii mana koo fuulduratti taa'i jedhani nama lama ta'an jechuudha. Nama afurtu duubaan jiran immoo nama ja'a jarri walii galame. Muca si dhukkubaan jedhee gadi ba'ee laayivii banadhee asuma taa'ee laayivii banadhee gadi ba'ee eerpoortiin bulee ofii kooti ijoollee simachuudha. Laayivii baneen gadi ba'ee maal gootaan jedheen as na fidanii deemanii jetti. Eenyu kasi fideennaan ani hin beekuuni jette. Eessaa dhufti aaleen mana jaazaatii moo mana jaazaan qabu mana hojiitiin badee dhufe. Rabbi afaan siitii baasu. Akkasii taa'ee gaarii hin dawwaladhee poolisiitti. Gurbichi nama 12,000 jala jira. Yoo jabaattee dhuftee harka hin kennanne sinniisu jennaan fiigee dhufee harka kennate poolisiidhaan na wanti na galchu hin jiru. Mana Mubaarak geessi jedhamnaan ani dhufe. Eenyu mana Mubaarak sitti himee jedhan poolisiin. Gurbaa gurraacha tokko bakka inni jiru nan beeka mana isaa nan beeka ijoollee guraagee lama kottaa isin hin geessa jedhee poolisii waliin deeme jechuudha. Waan jedhe keessa jiran rabbiin qofa beeka. Macarashaan isaa inuma haqqiin koon ba'a. Isinii galee. Haga kana maalan nama baddale an. Kanaafuu warri biyya kana keessaa natti boossan natti ganama silaa natti bo'aa turte mucaan tokko dawwalee sin dhageessaa. Hin barbaadu hin jedheen waa'ee maaraa keessaa hin barbaadu. Maal jette beektu? Dhufeen si arguu barbaada naan jette inumaayyuu siin kun qo'ee dawwalee sin dhageessaa. Yoo jedhan jiraanne hin kaafti. Dhufeen si arguu barbaada jette. Maal gochuu hin jedheeni? Akkuma kana hin jiraaraan warri natti dawwalaartan kanaafan isin ifadhaan jaalladhee miti. Ilmoo kootiif jiraachuu gatiin qabuufi. Bar yoo ati nan barbaanne yoon sin barbaachifne ilmoo kootii nan barbaachisa. Daqiiqa shaniif asii arguu barbaada naan jette boqoy amma itti dabaleen uummata dhageessifadha waan isin na barbaaddeef. Waan darbe hunda isaa yeroo nassabe ilaalu waan natti dhufee darbe hunda isaa yeroo nassabe ilaalu garaan of nyaadhe ani. Isuma dhuguma. Nama biraa of godheen mubaarakiin garaan of nyaadhe deebi'e jechuudha. Garaana nyaate mubaarak anumayyuu jechuudha. Amma immoo maqaa gargaarsaatiin dhufan ilaalaa. Wanni Mubee. naan jedhame Mubee. ijoollee durbaa qopheessinee hin dhukkubaa jira obboleettii keeti kottu viidiyoo waraabminaa hin jennee yeroo inni dhufe harka isaa hiinee miila isaa hiinee bira ciibsinee poolisii itti waamnaadha kanan na ga'e. Kaleessan immoo himadhe uummatatti yaa uummataa laa diraamaa kanaatiin dhufameera jedhani nama keessaa nama qabaachuun gaariidha. Kanaafuu nan waaminaa yoo du'aa jiraattan poolisiitti dawwaladhaa Hin dhufu jedheen kaleessan labseen. Har'a naa fidan ka innoo dhufaan jiru jedhanii xalabaa irraa baasanii. Biyya kanatti namni xalabaa yawwana jarri dawwalaa jiru rabbumatu dura na buuse malee akkuma jarri kaa'anii deemanii nan dawwaladhee qabsiifadhe malee yawwana jarri achi siqanii dawwalanii lookeeshinii kennanii kunoo xalabaadhaa baate intalli tokko baafatee bareeda kaa'atee jira mana isaa jirti jedhanii hojii na qabsiisuuf turan poolisiin nan dhaga'u. Poolisiin nan dhaga'u tasuma gurri isaa duudaadha. Qabeenuma akaatee natti kaa'ee geesse ilmoo kooti wajjin mucaa duudaa nama gargaaruun kanaan na ga'e biyya kana keessatti. Imaaraat keessa teessanii rakkanneerra duuneerra nam tokko barrii korra dhufnaan nan qabsiisaan amma. Nam tokko zir jettee barrii korra dhufnaan nagaanis ta'ee balaan qabsiisuun itti fufa. Natti hin dhufinaa isinitti hin dhufu. Walumaa galatti. Natti hin dhufin sitti hin dhufu. Nan labsela dhaggeeffadhaa uummata. Mubaarak. Waan kana yoo yaadattus yaadachuu baatus akka ati biyya kana seentee waa hedduu si gorseera akka kootti yaa Mubaarak kana kanarraa qusadhu. Zimmedha maybe imaaraat kana keessa zimmedha malee hin jiraatan odee. Isuma kana asirratti dubbachuun kee sirrii dhedhee yaaduun. Sii galee. Uummanni akka keessa jiru kun uummata marzii qofa. Uummata uffata adii uffattee uffata qulqulluu uffattee deemuun kee dhukkubsu. Uummata ati nagaadhaan mana kee jiraachuun dhukkubatti ta'u. Uummata baay'ee jira. Uummata isa asirratti bebbeekamu kanaa miti. Isa fuula beektu isa miidiyaa irratti beektu koo boolla feete dhaqxu himii kee baachuu dandeessa. Lafarra kan irratti kan sharrii guuttatee waa sharrii afuufaa deemu danuu jira. Isum kan miidiyaa gubbaa irratti dhufte waan akkanaatti dubbachuun kee Boolla hin taane. ofii walii qotanu dhimma Abdii Huseen baranaa irratti Abdii Huseeniin namni dabarsee tokkummaa waliin walii galee akkasitti hojjete Mubaarak Musa ammaa ta'e tokkummaan lubbuun jira miti. Ana ilmoo koo irraa hadha duuti Isa naa kana qaamaan dhufee si qaamaan si gaafadhe man. Qaamaan na gaafate Abdiin. Dhugumaa obboleessa koo jedhee na gaafate. Kakadheen itti hime miti. Kunoo tokkummaa jala jiraachuu dandeessaa yookiin tokkummaa sheer godhaa dhufu. Wallaahi rabbi nagaan biyya kootti nan galchin ilmoo kooti abbaa nan taasisin. Yoon Abdii Huseen irratti dhimma Abdii Huseeniif tokkummaa sana keessa kilmaa tokko kan bira itti muudii isaati. Akkana godhe jee yoon jedhee jiraadhe arrabni koo kun hagogo akka sibiilatti. Fuuldura keessanitti mujizaadha argitan. Ofii jaraatii mucaa keessanii mucaadhaan wal qabsiisanii walitti buusanii dhiisii malee an birrii koo borsaadhaa baasee mucaan miira keessa galee jennaan abdiin miira keessa gallaan borsaa kootii baasee gurbaa sana kafalee. Kunootidha. Ana nama khayrii oole. Geessanii mucaa maal jedhan mubaariki kan akka maqaan kee badu sirratti hojjete jedhanii. Ilmoo koo dhalataa jiru rabbi ijaan nan agarsiisin. Yoon abdii hammeenya isaa nama tokkotti abdii tokkummaa miti nama tokkotti yoon kaase galata narraa qaba eeyyeen galata narraa qaba abdii. Eenyuun caala galata narraa qaba. Saatiin barbaadetti dawwalee kottu abdii na fuudhee na fuudhee na nyaachiseera bara. Haati manaa isaa harka isiirraa nyaadheera. Gantuu miti ani. Baalagee miti ani. Haata manaa haadha manaa isaa harkaa waa nyaadhee kee ani. Hammeenya jala haasa'uu hin danda'u. Tokkummaan hiriyaa kooti obboleessa kooti eeyyeen an waan akkanaa nan danda'a. Boonaaniif abdii yoo wal lolan gidduu jiraachuu nan danda'a. Akkuma an Abiibaa fi abdii gidduu jiraataa jiru jechuudha. Abdii Abbabee eenyuun caala? Abdii Geetaachoo eenyuun caalan jaalladha? Garuu dhimma isaa Abiibaatti hin dubbatu. Abiiba bira taa'ee Abiiba abdiin beektu malee ati abdiin nama gaariidha. Mee itti siqii hubadhu boru wal taajjabna dhiisaa hin jedha. Abdiidhaanis immoo abdii koo dhiisi hin jedha malee gidduu jaraa deemee an walitti akka bu'an hin barbaadu. Lammanuu irraan citu amala akkanaan qaba. Kana jechuun immoo walitti buusuu miti. Tokkorraa citanii tokkotti siqachuu lakki. Ofa nama nagatiin ta'eef gidduu jiraachuu nan danda'a. Boonaaf waan ofii wal lolan jechuun anaaf waan ofii yookiin anaaf boona anaa jettanii namaan wal lolinaa sun. Anaaf abdii yoo wal lolle maas si dhibe siin. Anaaf isin haadhaati. Abdiyaaf isin haadha. Noormaalii ta'e jiraan. Hin ba'a gaaf tokko wanti immoo isin dhibu. Waa biraa iyyuu hin baasu. Mee gaaf tokko gaafa Abdii Huseen hamatteetta komatteetta itti kana gootetta jedhu rabbiin haqa isaa haa baasu. Itti saalfadhinna. Amala akkanaan qabu hin jireenya koo. Boolla namaa qotuu keessaa harka hin qabu. Naa kan gama kootii kan gama kootii mube ana rabbitti kennadheera. Hin bahaara sakkiin isin dhagaara waan hin dhaga'u dhagaara. Zulmii guddaan narratti deeme rakkoo hin qabu inni. Ka ana akkuma rabbiitiif hin jiraataara malee akka warri maraat keessaatiin jiraataa hin jiru. Boolla wal Beektaa qotamaa namarraa hin qitee suphee eenyurraa qitee eeggadhu, qofa. siirii eeggadhu, mana namaatii waan nyaatiin, mana namaa dhattee Tokko akkana irraa godhe, citan jiraadha. kanan godhe yeroo jedhamu soban si haa ture. Edaanuu wama danuu nyaadheen na rabbiin borcinaa godhee ittiin na furdise jechuudha mana. Rabbiin koo rabbiin abbaa rakkata. Hojii koo laalee tarii borcinaa ta'ee na furdise iyyuu ta'a. Maal beekamu? Wallaahi reefa ofii bu'aa jira. Habiibi biyya kana keessatti kayree namaa ooltee hamtuu taata. Biyya kana keessatti gaarii namaa yaaddeetti nama dabatti nama daba namatti yaadu taata. Ana qixa kootti Mubaarak wanni si himu kayrii namaa keessas sharrii namaa keessas hin galiin habiibi geemii kee taphadhu jireenya kee oofadhu. Mana namaa hin naqin nama waliin hin haasa'in hiriyaan sin barbaachisu biyya kana keessatti. Namni takka budaa malee namni nagaan hin jiru waan ta'eef. Namni mana kee dhufee mubeen akkamitti jiraataara? Mubeen caammaa meeqa qaba? Mubeen uffanni isaa qalamii akkamiitiin dibamee taa'aara? Soofaa akkamii galfatee jira? Jireenya akkamii jiraataara? Jedhee si ilaalee gabbayee kee boo'aa bula. Hassabaa bula maaliin godha mubeedhe? Habiibi ummata mujrima. Keessatti iyyuu ijoolluma gandaatiif ijoolluma Oromoo kanas cabsuu barbaaddi. Wallaahi billaahi waa takka utuuti itti hin balleessin utuuti jireenya nagaa jiraattu hattuu si gochuu baalagee si gochuu karaa itti si cabsan ija bakka jira miti ree ijaarama nama lama sadii qofa la nama lama sadii wal ijaartee deemte mana kana. Wallaahi ijaarama guddaa illee hin qabnu. Nama lama sadii afurii ebiluun kana kana goona kanaan balleessina kanaan itti adeemnaadha jedheen jira. Anamma nan beekta mana namaan ga'uu bakka wayii badaa qaata irraa of fageessi citeen erguma lafarraa kaanii hattuu na godhanii. Sii galee. Egaa erga nattuu ta'e isin keessatti xiqqaataa ta'e hin jiru hin beeka namni kun maayir kun hin beeka waa hedduu wajjin dabarsina maayiriin kana wajjin lafarraa ka'anii wannan hin taane shira hin taane nutti yaadanii dhabamana gochuudhaan barbaadanii waa biraa immoo itti hin balleessine jechaan nama miidhu akka namaa miidhaarra taa'e sii galee. Kanaaf ati yoo sammuu qabaatte amma waan sirra ga'e citumaan qabadhuuti waa hundarraa galaltanyaa ta'e. Tola namatti toluun badiidha biyya kana keessatti. Seerri illee hin deeggaru beekisuma tola namatti toltu kana. Seerri maaraatis akkasii hin deeggaru wallaahi. Waa'ee ati gargaarsa hojjettu kana maal maal kana seerri hin deeggaru. Isii akkana akkanaa mikinaata godhatu jarri. Waa hedduu jira mikinaanni waan hundarraa galaltanyaaf godhi. Maal Teessoo abdi keessa isa bulcheetti dhiyaadhee nama waa baasitti ta'e. himnee man dhiyaadhee misattis. Sitti meeraan. Waa Shahaadaa hedduu gaafa sitti meera. qabachiisu gurbaa Usmaa'ilii mana kana maayilii hojii maayilii alhamdulillah baguma maayilii keessaa feeyyuu waameera na dhosse ta'een beeku qaayidaan biyya kanatti seeratti yoo waamame namni nama Hin gammada dubbatamu wanta wal akkanaan dhossama dubbatin jedhan miidiyaa teesse. tarii na dhosse ta'een Kunis hin beeku malee dubbatamu baay'ee dhiisi. hojiin gargaarre kan dhaqee hidhame ana kan dhaqee qoratame ana Hin maaltu dubbatin shahaadaa wanta akkanaan qabsiisu dubbatamu jedheen ati lakkiin kunis. bu'ani biyyi kun biyya kanaa jedhee tarii waan akkaatti gale malee jennaan lammataraan jedhan ham gorfameen ba'e malee waa tokko hin taane Yaa shahaadaan sin galchu obboleessoo innumti kun ana hin aqala dubbatamu jechuun kan afaan sin Oromoo galchu dubbatu jara keessa jira dhiisi. Innumti hin dubbatamu laa. Afaan Oromoo Amaariffa kan dubbatu jira. Dhiisi bakka. Imaaraat jechuun Itoophiyaadha bakka callume. Us afaan Oromoo jira. Amaariffa jira. Mee dhaqi dawwaliiti nama afaan Oromoo haasa'uu barbaade yoo dhufe isiin haasofnaan abdii Huseenii miti. Mee ijoollee Imaaraat keessaa gaafadhu. Lafa hunda jira. Afaan Oromootiin Amaariffaan namaati barbaaddeen. Seerri biyya kanaa seera biyya keenyaatiin takka. Mootummaan keenya kan mootummaa takkichaati. Aboo calluma jireenyuma kee jiraadhu beelaan dhaamsa obbolummaa haa kensi jaaladhu. Asirratti abdii gaaffii hin qabaan. Galatoomi abdi. Mubee amma ijoolleen gara fuuldureetti rakkataniyyuu jechuudha. Akka itti gargaaraman hin qabanu jechuudha. Engadda mucaa tokko akkuma kana asirra dubbannee turre barrii irra fidanii gatanii deeman asrii salaannee ala deebinee dhufnus mucaan sun achuma irra Mucaa teessu. xalabaa dhaabadde ilaalaa. Mucaa xalabaa dhaabadde mucaa hadiyyaa tokko barrii koratti fidanii gatanii deeman nana qabsiisuudha. Dhaggeeffadhu. Ji'a 5 gaheera itti mana madaamii ergan hojjedhee ji'a 5 gaheeratti hin boossi hin boossi achiin booda nu anzasiiftee naan an manatti ol galcheenii nyaata kenninee fi achumaan mana ijaazaa birrii qabdaa ee birrii qabaa itti mana ijaazaa geessinee barbaannee ijoollee adiyyaa jechaadha ijoollee durbaa jara laayivii irratti qodaa waan arge gurguran jarratti himnaani nuu fidiitii kottuu jedhan qodaa sii fuunee fi sii bira geessinee nuyi namatti barbaannaa mana ijaazaa nu birallee jiraachuu dandeessinnaa dhiisnee biraa deebine. Hamma gaaffii an qabu asirratti akkamitti namni rakkate gargaaramuu danda'a? Namni dhuguma hin rakkata eeyyan. Garuu fidanii barrii namaa irratti gatanii gatanii deemuun kun tagabiidha. Akkamitti ilaalama? Seera Amma nama fakkeenyaaf rakkate akkasii seeratti waami seeratu gargaara. Seeratu jira biyya kana. Seerri hin gargaara. Gin Isii amma kana fakkeenyaaf barbaadu Gargaara malee keessa. jennaan ani itti yeeman. Balaan koo La kan nama seeratti tokko hin waamta. barbaanneef miskiinummaa kanaa dhaabaa warri ollaa kootii fooqee irra jirtan nama yoo argitan Eessa? barri kana irratti sharriin xaxamee jiru hin beektan. Mucattiin amma ballagamtuudha abdii. Yeroo nan dawwalu poolisoonni achi as maal nan jedhan. Mucaa xiqqoodhaan een jedheeni warabbal kaaba ballagamtee jirti. Achuma mataa miti dawwalanii. Seeratti waami, seerri qarqaaraa lafa siin dhufte maal akka siin rakkatte ilaaleeti, rakkina si ilaalee, bakka siin dhufte yoo siin badii hojjettee baate badii san ilaalee, yoo siin nama nagaa taate nagummaa si ilaaleet biyya kana keessatti qarqaara. Yoo siin badii qabaatte gara biyyaatti deebisa. Yoo siin nagaa taate immoo rakkina si ilaala. Malee ati waa tokko nama gargaaruu hin dandeessu. Ofii keetiifuu jiraataa biyya namaa waraqata nama biyya namaa keessaa baadhatee seera biyya kanaatiin bitamee jiraatudha. Nama gargaaruun dhaabbata of danda'e alkeerii jira biyya kana. Wanni akkanaa akkanaa kun itti nama gaafachiisa. Miidiyaa irratti wanni arginu dubbatamu Imaaraat keessatti akka argina haasa'amu yaa Mubaarak. Kan miidiyaatiinis sitti adeemuu danda'u, waa hedduun sitti adeemuu danda'u. Mube, ati tapha keetiif game kee qofatti fufi. Taphachuu, game kee taphachuu, jireenya kee jiraachuu. Hojii kee hojii asirratti hojii uummata asirratti fiddee beeksiftu kun hin ta'u. Wanni hedduurraa of keessaa waa jedhamu sitti mee rakkoo cuusi xiqqoo si nama dhaga'uu dhiisuu qabda malee wanni Imaaraat keessatti dhowwamu kuma lakkoofsan qabu. Mee Kaalidiin kana gaafadhu. Nama akkeessa bubbule inni sirriitti hin beeka, sirriitti na beeka. Sirriitti mee Kaalidumaan kana gaafadhu, akkam jireenya Imaaraat jedhiiti. Maahiriin gaafadhu. Warri itti si jabeessa warra si hin jaalanne. Warri mubee keenya goota isiin jedhamu warra si hin jaalanne. Warra si faarsuu si nyaachisa mube gaafooyi. Warra si faarsutu gaafa Maammeen adda argisiin wajjin jira. Faarsaa turre hadha kunoo qabnu nama mana hidhaa jira. Eenyuun maqaa isaa kaase takka. Obboleessa, guruppii Maqaa dhiyaate kanaatiin akka akka yeroo akka deebilaasee guruppii dhiyaatan rabbii kottaa kan walitti qabaa qabna. Anguma tokko dan kennaa, 2000 iyyuu dan kennaa, kottaati waa buusaa jennaan argiteetta guruppicha keessa caat hundinuu. Si gala amma wal bira jirutti walitti kolfinaa? Kunoo tokko kana jala na arrabsaa laa mana. Inni garicha keessa jiraan tokko. Mee haala baatee Wanni si carraa jechuun kennaa dubartiidha, dubartii tokkittii as keessaa qabna. Waan ofii. Beeku, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gifii gifii kenna qabe fakkaata walla yerootti si gatee dhufee. Cubbuu xiyya si qabee bar doon si faana booyu doon ija keessa si ilaalu na biraa deemte bar. Rabbiin si haa eegu, an duraa siin jedhe, durumallee si hime anin. Uummata kan ofirraa eegi. Sirritti sirritti ofirraa eegi. Haasidiin guddaan yookaan namni kenna diinni diinni Amaarri diina kennedhaa miti. Wallaahi Oromoon diina walii malee Amaarri diina Amaar diina Amaara keessaa diina diina Amaara keessaa hin qabnu. Diinni Oromoodha Oromoom. Diinni Oromoodha Oromoom. Wallaahi Amaarri diina kennaa miti, Tigireen diina kennaa miti. Sabni tokko diina kennaa miti. Diinni kiyyaa sima, diinni kan kee anuma. Ka dabarsee icciitii kiyya kennu. Gaafa harma muraaf harka muraa aanolee isaan illee bar Oromootu Oromoo dabarsee kenna bar. Gaafa ajjeefamanii lafarra harkifamu san illee bara Oromootu Oromoo dabarsee kenne bar. Wanni ati beekuu qabdu. Wallaahi rabbitti kakadhe, rabbitti kakadha. Soofaa takkitti birri takka nati mana keessa bitatte irratti malan. Ati ummata kana hin beektu. Ummata Dubaa yoo taate ummata cubbuu, ummata haraama, warra dubartii ulfeessee bahaara gatuu barate. Warra dubartii ulfeessee hadiiqa gatuun aadaa itti taate. Warra dubartii ulfeessee fidee balbala namaa jala ciibsuun aadaa itti taate. Warra hanga cancellationiin isiidhaa irraa dhumatutti ji'a tokko mana keessa kaayatanii ukkaamsanii gubbaa dhaabatanii erga gaafa waraqaan isii sun irraa dhumee isiin giraamaa keessa galte balbala namaatitti gad darbuun alatti gad darbuun aadaa itti taatetuyyuu hadha sitti gubatan. Ati alatti hin darbitu kaa. Bar biyaansi biyaansi yooma irraallee nyaatte, yooma irraallee ciratte bakka tokkoon geetta bar. Yooma irraallee fudhatte bakka tokkoon geetta bar. Alatti hin darbitu, balbala jalatti hin gattu. Si galee waan tokko goota. Cinaa takka yoo miite cinaa tokkoon fayyadda. Cinaa takka yoo irraa fayyadamte cinaa takkaan fayyadda. Si galee uummata gadi liqimsee jechuudha. Si galee uummata liqimsee cadhisuun aadaa itti taate, uummata cubbuu yoo biyyiti tun akka biyya Suudi Arabiyaa san hin taane wallaahi anomaa hin beeku. Imimmaan dubartii waan lafa bu'u seetan. Imimmaan dubartii waan lafa badu seetan. Obboleessa kee Mubaarak, gaafa Kaayiroo jiraattullee eenyu olitti jiraataa turte? Kas hin beekne si haa akaa'u qaxxe jedhe namichi. Eenyu olitti? Eenyu olitti zana jette? Gaafa TikTokiin sadaqaan TikTokii Mubaarak sadaqaa gaafa sadaqaan TikTokii kanaa irrallee hin jirre qucee kan kee dhiibdee jiraataa turte. Habibi, mana kan kee yoo seenne takkaa waa dhabnee hin beennu. Akka nama suuqa seenee, akka nama raashina suuqa raashinaa seeneetitti, suuqa jumlaa seeneetitti fayyadamna mana kan kee gaafa seenne. Diqqaa guddatu si beeka. Sii galee koortee zana jettee jiraatta. Ati hadha uummata kanaaf kabajaa dhabdee, uummata kana biraa galata dhabdee, wallaahi mubee sittin aara dhugama. Ati dayyuusa, dayyuusa ta'uun kan kee maali? Gaafa albee ol sitti fudhatan san osoo cadhifte hadha fidaniitiin kana sin godhan. Gaafa albee sitti ol baafatan cadhifte. Gaafa san quuqamtee Oromoodha saba kiyya rakkoon qabu nama kenna jettee cadhifte. Osoo guyyaa san cadhisuu baattee guyyaa san dabarsitee seera kennitee guyyaa san kaameratu jira waa hunda naa baasaa jettee itti cadhisuu baattee hadha jechuudha kan eenyummaa isaa hin beekne fuula xaxatee biyya seera qabdi jedhan keessatti biyya mootummaa jira jedhan keessatti hin doorsifamtu. Inde Itoophiyaa keessatti wanni akkanaa hin jiru bar. Guyyaa san cadhifte gaafa albeen ol si baafatamu. Gaafa uteela keessa si ajjeesuudhaaf si qaluuf sitti kaansan guyyaa san cadhifte odoo guyyaa san cadhisuu baatte abadan abadan hadhan daffaramtu. Bar mucaa daa'ima si godhanii bar. Ufii wal arrabsaan jiranii waa meeqa waliin jedhaan jiranii. Mucaa daa'ima si godhanii wannummaan ganamaa galgala si ari'aniif maali? Garanaa garanaa garanaan si baasaniif maali inni? Maal ati eenyu gadi maa? Indee maal goote ummata kana? Dubartii gudeeddee ulfeessitee irra gatte, hin saamte, hin zarafte. Namni haqa sirraa qabu jira. Namati lafa gurgursiiftetu jira moo namati lubbuu baasisiiftee jira? Maali hagana hunda? Mubaarak dubartii irraa fayyadama. Mubaarak akkas godha. Dalaggaa nu qabe. Afaan nu qabe. Taadaa akka isaatitti dalagaa ka. Qixatti eegaati. Yoo 100,000 namarraa fuute 50,000 fayyadii 50,000 ofii fayyadame. Mubaarakiin kanumaaf itti gubattanii bara. Irraa fayyadameef itti gubattanii miti. 50,000 dhibba yoo namarraa fuute yoo 50 namarraa fuute 20 kenniiti 20n fayyadi. 20 liqimsii 20n fayyadi. Mubaarakii waan itti gubattaniin kanumaaf bara. Waan biraatiin miti bara. Ummata isin laaxxan, ummata isin sammuu laaxxan, ummata isin onnee laaxxan, ummata isin zinaan tortorsitani hadha inni nama godhee dhaabe. Kanumaaf itti gubata warri Dubaay. Wallaahi wanni bira tokko hin jiru. Yookaan inni silxee ta'uufi miti, yookaan inni musliima ta'uufi kiristaana ta'aniiti miti. Wanni itti gubataniif kanumaafi. Dubartii isaan afaan qabanii karaa gubbatti gatan gadi baase. Dubartii isaan fidanii hadiiqaa gubbatti gatan gadi baase. Miskiina isaan karaa gubbatti gatanii imimmaan boochisan kan eenyummaan isaanii hin beekne gadi baase. Kanumaaf wannummaan itti gubatan yooma dhugaa san irraa saamnee dubbanne. Yooma dhugaa san irraa saamnee isiniif himneet hin jenne jechuudha. Siniif galaa miti gatii kana ta'eef yaa obboleessa kiyya Mubaarak biyyiti biyya seera qabdu biyya kaameraa qabdu fidanii udaan balbala jala si kaayanii udaan balbala jala si kaayan san seera balleeka ofirraa. Fidanii dubartii balbala jala si kaayanii feetu jimma taati feetu jinnii taati feetu arsii taati feetu haadha ilmoo taati bakka argite sanitti seeratti ofirraa ballaqe. Balbala kan kee jala osoo harkaan hin qabin koottu mana ol seenii. Maaliyyoodha? Ekeliyyotu natti bilbilee mana ol galchi naan jedhe. Haadha faaxeetu natti bilbilee obboleeyyan tiyya Dubaayin keessa jirtu yoo rakkattee karaa gubbatti du'aa jiraattee ansitti bilbilee dura dura seera beeksisiitii mana kan kee ol galchi. Dura dursa seera beeksisi. Tola ooltummaan sirraa haaftu. Takkaa tola oolteerta gargaarteerta takka Oromoo biraa galata argattee hin beektu yoo arraba taate malee. Bar niitii tanteetiif haga sa'aatii kennitu qabda. Ilmoo keetiif haga sa'aatii kennite qabda bar. Indee yooma irraayyuu fayyadamte Oromoo kana yooma irraayyuu nyaatte dhibba keessaa 50% yoo nyaatte 50 qarqaarteerta bar uummata kana. 50 yoo irraa fayyadamte 50 taateertaaf bar hirriba kan kee dhabdee niitii tanteetiif yeroo dhabdee jiruu kan keetiif yeroo dhabdee. Mubaarake asii yoo 100,000 fuudhe asiin 200,000 gadi naqa jiran arguutti jirtan isinillee dhugaan na jedhe jetti an kana Mubaarakiin jajaafii miti. Yoo asiin 200,000 fuudhe asiin 200,000 fidee gad naqa. Ka fedhu karaa giiftiitiin ta'a fedhu karaa maaliitiin ta'a. Mubaarak nama akkasiiti. Arguutti illee jirtan. Ijoollee fuutee wannoo keessatti isin fuutanii konistiraashiniitti darbitaniitiin jettan bar Mubaarak ramadaana banana bishaan isatu geessaafi ture bar. Ijoollee isin konistiraashinii keessa gattan. Ijoollee isin ibidda keessa gattan. Fuudhee bar ruuza qoodaafi ture bar. Kubzii fideefi qoodaa ture bar. Maal isinirraa balleesse? Mubaarak Kaayirootti illee yoo deebi'e zana jedhee jireenya jiraachuu danda'a. Ka Dubaayitii ol gammadee jiraachuu danda'a. Takkaa Mubaarakii Kaayiroo keessa guyyaa takka waa dubbate guyyaa takka fiigee argitanii ummata abaarsi jarjarsaa jiru. Ummata cubbuun jala guuttee akka dildila tortoreeti jarjarsaa jiru ummata Dubaay jechuudha. Isin galee ummata cubbuun guuttame isin. Gatii kana ta'eef obboleessa kiyya taa'anii uteela keessatti sin mari'achuu jirani. Summii si nyaachisani. Luka deemtu jala summii si buusani. Eegganta sabboontuu fuudhanii luka isii jala mana Suudaanii dhaqanii summii jala dalasiisanii mucattiin sun tortorte lutti isii. Luka isii san ija tiyyaan arge. Luka isii san ija akka buddeena shaaggateeti keessaa yaa'e raammoo mucattii san. Ija tiyya ta qalbii ittiin galuun arge wallaahi rabbiin kunoo na haa gossu. Eeggadhu luka deemturra. Uffata uffatturra eeggadhu. Nyaata nyaattu eeggadhu. Bakka mataa cirattu mana Oromoo seenteen ciratin. Deemi makiinaa qabda makiinaa keetiin mana Arabaa dhaqii ciradhu. Hafi keessa yaa'ii Oromoo keessaa hafi. Gali yaa'ii Oromoo keessa. Obboleessa kiyya si gahee jira. Lubbuu tee hin feetu. Ilmoo keetii jiraachuu hin feetu. Niitiin tante si malee nama hin qabdu. Ilmoon kan kee si malee nama hin qabu. Kaan ulfa garaa qabdi. Kaan harka baadhatteerti. Samiiraan garaa si haa nyaattu. Samiiraan inni cadhifti namni beekuuf illee hin jiru. Beeloftu namni beekuuf hin jiru. Aartu namni beekuuf hin jiru. Loltu namni beekuuf hin jiru. Samiiraadhaaf jiraadhu. Ilmoo kan keetii jiraadhu. An kana si himee jira akka dubartii takkaatitti. Haati faate yoo fudhatte dubbachuu ni danda'a gis takka. Ayyee galatoomaa caraan nu kennuu keessanii fi hundi keessanuu galatoomaa aktiroonni keenyas boochiftoonni keenyas warri gaabii adii uffattanii dhuftanis gurraattii uffattanii dhuftanis warri kophee matarratti kophee kaatuu irraanfattanii harkatti guurattanii dhuftanis galatoomaan jaa duraan durseeti. Mubeen diinaan qabu hoteela keessatti sitti mari'achuu jiranii jette haati faaxeeti. Quba qabdaa haadha faaxee ati keessa jirtaa bakka sani. Akkuma gaafittiin bira kutaa. Yoo keessa jiraatte warra mari'atu san gaa dirratti gad nuu baasi. Tasanii alaa mubeen diinaan qabu diinni isaa hiyyummaa ni dhagamaami. Diinni isaa hiyyummaadha jechuudhaan barbaada. Mubeen diinni kiyya hiyyummaadha jee dhiyoo tana nu labsee ture nu labsee ture. Yoo eegas Hiyyummaa mutu qabadhu mutu qabadhu gaa mataraan tiyya. Eegas yoo dhalate ka eegasii dhalate ganaa haffaasaa keessa hin baane xuuxxoo lubbuu biran kunnee bakka mubee kokkee qabu hin geenye jechuuf hin hin guddanne ganaa ijoolleedha. Saniif mubeen diina hin qabu. Akkasitti tasgabbaa'a. Yoo ajandaadhaaf dhimma kana gartee fiddanii ka uummatuma gartee waliin dha'uuf waa iyyisiisuuf fiddan taate ajandaan hedduu jira. Profaayila kiyya kana ilaala. Biyya keessa amma filannoo deemu jira. Biyya namni biyya bulchu ilma Oromooti jechaa jira. Ilmaan Oromoo karaa irratti mana keessatti bakka hundatti dhumaa jiran. Sagalee uummataaf ta'uu dhiiftanii qabeenya isaatti Oromoon abbaa ta'uu dadhabee jira. Mana isaa keessa nagaan ooluu nagaan buluu dadhabee jira. Bobba'ee galuu dadhabee jira. Yoo ajandaa fokkotaa akkanaa ajandaa nama indiviijuwaalaa tokko fidanii nama hunda kaasarraa ayyitan taate buusii anuu nan bu'aan jarjarina hedduu raasuu hin danda'u anuu gadi bu'a jarjara hojittiin jira. Mubee fakkeessuu keessaa ba'a. Dhugaan yoo jiraatte dhugaan jirtu gizee takka olii takka gadi jechuudha miti. In argine As dhaabbachuu. in argine fakkaataati kalaama kalaasaa. No, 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 no. Kun fake diraamas ta'uu mala. Diraamatti jirtanii diraamaa keessaa ba'aati. Dhaloota kana jaajjessuu keessaa ba'a. Dhugaa jirtu irratti deemaa isiniin jaa. Kaleessa quba walitti qabaa, arra harka kaleessa harka walitti dhahaa, arra harka walii dhoottanii afaanuma keessa wallaallee burjaajii sana keessaa nu baasaa isin jechuun barbaada gabaabumatti galatoma. Yaada gabaabaa godheen Ulfaadhu bu'a. galatoomi. Yoo carraa naa kennitan. Yaada gabaabaa mee na guddisi mee. Hayyee ulfaadha. Kun ajandaa ta'us ajandaa ta'uu baatus just waan dubbatamuu qabu amma waa'ee Mubaarik irratti waan dubbattaniif aniyyii xiqqoo isii irratti waa dabalaafani. By the way Mubaarik diinan qabu isee irratti. Jamsi kan ofii jettu ajandaadha dubbii minaam jettu intinaa akkoo keetii keessa dhaqii galiitii dhageessee kottuu naa dubbadhu siin hin jenne jala deebisa afaan bani siin hin jenne bilookiidhaan axxa gara jalaa si baasa of kabaji dillu naala bushaklak ajandaa barbaannaan ajandaa ji'a tokko irraa iyyituun sii fida. Qabatamaan ijji kafinjii atleetii godheen asirraa Koomentii akkas oofee akkasii poolisii irraa dhiisi maammee naa dubbatu carraa Oola. kennu. Asii turumba duubatti kabajuuf zimmi jalaa jedhee nani ajandaadha dubbii ajandaadha kunoo hidhaa jira. Dhaqii hidhaa keessaa dhaqii fuudhiiti tarii obboleessa kee ta'uu mala. Natu muka sittis obboleessa keessa fidee dubartii mana koo kaa'ettis cabsee jechuudha geessee hidhaatti si galchi. Deemi achi iyyi. Laa warri immoo turumba duuba naam jettan isaa bahu. Turumba duubni hin argine. Kanaaf. Maamee Hayyee dubbadhu. galatoomaa ulfaadhaa. Diinni Mubaarik Mubaarikuma naa manaa. Diinni Mubaarik hiyyummaadha. Diinni kan kee wallaalummaadha mana kootti jedheen jennaan. Diinni kan koo jechuudha mal'aa jalqabee hiyyummaadha jedhee bookkisaa dhufe. Tartiiba isaatiin galleefi. Kanaafuu inni akka fedhetti fudhatu alaa kulli haal diinni Mubaarik Mubaarikuma. Kan biraa diina kan biraan qabu. Jireenyi isaa tartiiba hin qabu, ajandaan isaa tartiiba hin qabu. Wanti kun gara kam na geessa jedheen tiniin gadhu. Ajandaa godhatee waan tokko fudhatee dhufa. Sana booda ajandaadhuma sana keessatti ajandaan sun irra garagalee isa aarsaa. Sana booda sukkaarri isaa 500, 600, 700 gala. Eessumaan jechuudhaan maraatee sin maraachaa oola. Be smart itti. Waan tokko yeroo fiddee dhuftu itti fayyadamuu qabda. Sii galee. Amma view jechuudhaan waan akkanaa silumaa kan dalagamu ajandaan akkanaa karaa itti view itti argattu. Amma fakkeenyaaf view qaba malee coin qabu manni kan kee. Sii galee yaani business የለውም. Gara businessaatiitu geeddarta amma calculate godha namni taa'e namni miidiyaa namni miidiyaa yeroo taatu smart ta'uu qabda araadaa ta'uu qabda si galee abshaala ta'uu qabda. Leenca ittiin gaafachuu qaba jechuudha jallisee kana. No, amma fakkeenyaaf waan akkanaa YouTube channeliitu qabaatte YouTube channeliitu qabaatte YouTube channelii irratti viewiidhaan ittiin iyyi ofiifis ittiin fayyadamaa ምናምን ነገር ጥሩudha. Namni argachuun እኮ ችግር የለውም እኮ ይሄ. Namni 10,000 taa'ee live irratti jechuudha intinii irratti utuu silaalee abshaalummaadha. ማወቅ ነው እርድና ነው. Namni duniyaa kana irratti famous guddaa jedhamu YouTubeii irratti namni danuun hordofuudha isa. Kana ala የለም እኮ ይሄ smartነት ነው. Rakkoon qabuun kun. على كل حال እና diinni kan kee suma dhattee sanaan walitti zawwettee dhattee walitti buuta isa kanaan dhattee walitti buuta dubartii dhattee walitti buuta isa tokko galfattee kaate ammas ittiin walitti buuta. Sana booda si waliin jechuudhaan gowwummaa kan keenya irratti hundaa'ee baay'isee gowwummaan kan kee riillo hundaa'ee namoonni waan si hubataniif dhufanii si waliin boo'uu boossisu waan akkanaa keessaa akkamiinuu achiinis asiinis qabanii keessaa si baasu. Ati isin dhaabbattu ammas dhattee boriftaan dhattee keessa galtaa ammas dhaqanii akkamiinuu jechuudha markisanii qiyaamaa buusanii mataatti dhukkubfatanii hirriba dhabanii keessaa si baasu. Ammas iftaan dhattee ammas karaa biraatiin itti galtaa smart ta'e. Jireenyi kan kee tartiiba qabaatu. እንደዚህ ituma ajandaa ta'e illee faayidaan qabudha manillee. Faayidaan irratti tu hundaa'ee smart ትሆናለህ. Faayidichi sun smart si godhatu ati hin barbaadin. Si galee amma fakkeenyaaf amma view nama 6,000 5,000 amma galgala mala yeroo liveii sa'aatii tokkotti magriibatti kottume game koo ilaali ba'e. Namni 5,000 6,000 kuni በጣም ይመጣል. Fakkeenyaaf gamean taphataa yerootti callumadhee adabamaa yoon jiraadhe business ከሌለው አራግፋለሁ እኔ ማላውቅም በቃቸው adda gifterri waan hin jirreef nagaatti jedheen ba'a. ጥቅም ከሌለው ማለት ነው። Si galee kanaafuu waan faayidaa qabu irratti waan sis fayyadu ofii fayyadamtee jaras ittiin fayyadu. Fakkeenyaaf abbaa miskiinaa miskiina ittiin gargaara ጥሩ ነው እኮ. Fakkeenyaaf miskiina ittiin gargaarta. Miskiina ittiin gargaarta yoo ta'e ati awwala miila lamaan dhaabbachuu qabda jechuudha. First offer መጀመሪያ miila lamaan ati dhaabbadhu nama ta'e sana booda jechuudha firoota kan kee isa kan rabbiin sitti maayira firoota kan kee namni rakkate jira fira qabdaa obboleettii obboleessa yoon qabaanne akaakayyuu maal obboleettii haadhaa obboleessa haadhaa obboleessa abbaa obboleessa haadhaa waan akkanaa laalta kana keessa miskiinni hin jiru yoo jette amma immoo kan biraa ormatti deemta. Sii galee ofii miila lamaan hin dhaabbanne. Sana booda immoo namoota kaaniif hin deemne plan A B qaba islaamummaanis adeemsisa. Calluma itti amma nama hin beekne tokkoof gurra isaa miila isaa mataa isaa hin beekne tokkoof qiyaamaa buuftee uu yoo jedhaa oolte hajiriin qabu haqqiin sitti himaa. Tartiibaan deemi jireenya kee tartiiba godhi smartuun smart smart smart. Si galee nam wanti smart si godhu inni awwalaa immoo tokkoffaa salaata lammaffaa leelii dhaabadhu. Ummata 6,000 as guutte irra nama 60,000s fiddee boossee boossiftee beektaa. Halkan sa'aatii 9tti dhaabadhuuti abeet handiyyee jedhee xayyiqoo. አቤት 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 deebisii deebii abbaate. Yoo duuniyaan kun jechuun ala giftara tokko dhabde rabbiin maqaa turuun baduutiin turuun baduu kan jedhu rabbiin maleekaa maqaa itti horeesiif erga. Sa'aatii kana amma rabbiin abbaate maleekaa tiktookarasii erga siin jedhe emanay. Wanta dubbataa jiru kana karaa barbaaddeen hiikkadhu halkan ጌታ ሆይ si malee eenyuun hin qaba jedhee. በቃ ከሁሉም ነገር በቃ እኔ እጅ ሰጥቻለሁ jedhee. Rakaa lama sadii እኔ ወንጀለኛ ነኝ jedheen garuu si malee eenyuun hin qabu ወዳለሁ jedhee. Rahmatummaa isaa walla onnee kee kenniif. በቃ የኔ ናንተ አንተ ብቻ ነህ ድጋፌ jedhee. Ilaalta deebisa galatumaa. Ayyee dubbadhaa eenyuun niilu dubbadhu. An garuu wanti na dhibu yoo waa wayii narra geessi anuma akka deebi'a uummanni hundi hundinuu anatti deebi'a. Maal garuu carraa kana baduu Wantichi Yeroo dubbadhu. Wantichi inni ajandaa jedhame ajandaadhaaf osoo hin taane jechaadha. Nuti akka caarraa ijoollee barriirra tattaarraa isa rabbi nu argus itti himna. Ajandaadhaaf miti. Barriirra taa'arraa fidanii addunyaa keenya sanaa kanatti fidanii manni Mubaarik meeqa jennaan manni Mubaarik hin beeku jedheen. Yeroo hedduu namni nu gaafataa hin beeku jenna nuyi. Gatii beeknu yookiin garaa laafaa seera biyya kanaa immoo amma ta'e yoo hin beeknes dhageenyeerra. Hadha immoo fidanii dhuma kaanii manni Mubaarik isa kana bakka ittiin bahu hin qabu jedhan jedhan. Asuma hambaa asuma irra taa'ee jedhanii jedhanii mucaachi kaanii deemanilla. Ajandaa yookiin ajandaa barbaachaa miti. Isattan koo akkaamee bakka inni live taa'u keessaa mana keessaa gawwaamee gadi ba'e. Mubaarik jechaadha. Naa kanaafuu ani ajandaa wallaahi suma wallaahi ajandaa miti nus hin beennu. Deengaddas akka kana ijoollee mucaan dhuftee Maa itti nu obboleessa dhiifnee koo ajandaa ootti rakkina ta'a jennee ajandaa maali? ijoollee ofumaa Nusi as keenyaaf mootummaa qabna dandeenye moo dhanne itti agarsiisa viidiyoo. Tura Viidiyoon miidhagee. Kanaafuu agarsiisa. innaan akkasii isin jedha. Viidiyoon sin agarsiisa laala. Warri hordofaa turtan hordofaa turtani. Gurbaan beeku. Inni nan beeku. Inni na beekuu danda'a mumkin. Na beekaaf dhufe. Maaltu safiisa? Maal hidhame ree? Maaliif poolisiin dhufe fuudhee mana hidhaa galche? Kun olaa ijoollee jala kana laa jarri wajjin fiigaa jiran. Ma katamaa fayyaan rabbashamee katamaa fayyaan rabbashamee poolisiin makiinaan dhufee yoo ajandaa ta'e garuu wallahi rabbi sin qajeelchu. Yoo ajandaa ta'e maaliif qabame ree? Haa ajandaan akka hidhaatti deema jechuudha lana. Rakkoon qabu lamaan nyaama rabbi naa hambifate rabbi naa hambifate intalaadha. Inni kaan immoo waan hin jedhu qabu waan hin jedhu qabu iluu dubbadhu. Akkam akkam jirtu. Nagaan. Viidiyoo kana arge ganama hirribaa wayita ka'uun Facebook irra Mubaarak har'a maal ari'a jedhee laalee fila maal tokko natti fiiga. Laakiin 5000 barana yoo dhufu Mubaarakiin irraa rakkoo irra ga'e naan jedhani baga rabbi si baase. Eeggadhu jecha maaf jedhaan hedduun dubbadhu. Yeroo tokko tokko nama